Alhamdulillah. Salatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Darsii Asmaa'ullah al-Husnaati. Xumura irra geenye yoo Rabbiin keenya fedhe. Rabbiin nu qoodee Asmaa'ullah al-Husnaa irraa maqoota hanga tokko laalaa turre. Maqaa lama Toroontootti laallee, sadii Edmontonitti laallee, har'aa kunis sadaffaadhaame. Har'a asis guyyaa sadaffaame. Sadaffaa. Insha Allah asirratti xumurra jennee kajeella. Guyyaa har'a malee tokko yoo fedhe tokkumaan nu hafa. Maqaa Rabbii keenyaati. Hiikkaa beekuu nama feessa. Dila Quraana keessa qaraanu kana aayaanni hogga waa xiqqochi dabarre maquma Rabbiitu dhufa. Hoggu takka Ghafuurur Rahiim, hoggu takka Shakuur, hoggu takka Razzaaq, hoggu takka maqoota kanaa jira. Maqoonni kuni Manguddoota biratti dur ulfina qaba, kabajaa qaba. Namni hedduun haffazulleef naanneessa. Namni gariin isaa gartee waraqarratti kataban kana faa bitanii manatti fannisan. Magaalaa tanaatu hakkatabee namatti gurgurata namni gariin. Nabiin alayhi salaatu wassalaam Rabbiin maqaa 99 qaba, namni maqaa san haffaze jannata seenaa jedhe. Qoma galfatullee waan tokko, ma'naa isaa beekanii itti dalagullee waan tokko, hifzuma kanarraa lakkaawama. Ittiin kadhatulleen akkuma san. Maqoota sanirraa hanga tokko haa jiruu teenya keessatti ajaa'ibaa dheengadda kalee Aljabbaar ka juulaal ka nama qalbiin cabte qalbii isaa qoyu, ka nama hamileen cabte hamilee isaa wayyeessu, ka nama gara goru dhabe akka itti godhu, ka nama akka dhabe akka itti godhu, ka nama gama dhabe gama itti godhu, yaa jaabira alquluubi almunkasira, yaa ka qalbii cabxe wal'aanu maqaa ji'u san laalle. Har'a immoo Alhaadii maqaa ji'u laalle. Alhaadii ka ji'u ka qajeelchu jechuudha. Beeke, haadiin kun qajeelloo haqatti nama qajeelchuu, qajeelloo diinitti nama qajeelchuu, qajeelloo kararra nama kaa'uu, qajeelloo jiruu keessatti ati dhamaate hulaa si garsiisuu, hulaa sirraa cufamte sii banuu, kun hundinuu qajeelloo kana lakkaawama. Keessa gasseennee laallaa. Isin amma namni fuula kiyya dura jirtan kun nama kumaan lakkaawamtan. Nama hedduutu darsii tana hordofa. Isin mal isin irratti dabalamee jechuudha. Isintu ijaan hin agarre malee nama hedduu irraa bu'aa buufata. Yeroo ammaan isin wajji haasoo kanatti. Ani waan kana dubbisee natti tolee, qalbiin tiyyallee jaalattee namaa qooduu barbaade. Namni narra jabaadha. Yoo maqaa kana irra kabajee ittillee fayyadatu akka jiru waan hin beeku. Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ballighuu anni walau aaya, farubba muballighin aw'aa min saami'in." Aayata tokkolleetu waan narraa dhageessan uf biratti hin hambisinaa, share godhaa jee. Share godhaa amma jantanaa beeku. Share godhi, share naa godhi tajan sun silaa wanni share godhan bar asitti hafte. Aayata tokkollee too waan narraa dhageessan kana dabarsaa jee. Maaliif? Farubba muballaghi, hedduudha namni dhaamsi isa gahe namticha dhaamsa fiderra katti hojjetu jechuudha. Kana jedhanii beeku. Namtichi dhaamsa fiderra ka dhaamsi itti dhufe sun irra itti dalaguutu malaa jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tanaaf ilmiin Islaamaa namoota muraasa biratti hidhamtee nama muraasa biratti hafuu hin qabdu. Raabsamuu qabdi. Deemuu qabdi. Jireenyi ilmiidhaa, ruuhin isiidhaa raabsuu. Ciifnan duute ilmiin. Waan raabsuun kun jiruun ilmiin umrii dheeratti barakaa qabdi. Nama bira geesselleef barakaadha. Namticha biraa baatefis barakaadha. Ilmiin si biratti hidhamnaan atilleen fashalte. Atilleen barakaa dhabde jechuudha. Ilmi jechuun waan namni muraasni itti hojjetu, waan ummata bal'aa dhufe. Yoo wal gargaarree ittiin hojjenne, namni dhuunfaan qofti wanni inni fidu hin jiru. Masii galee maqaa Rabbii haadii kana laal, qajeelchaa jennaan. Mee akkamin nama qajeelchaa, maalitti nama qajeelchaa, hogguma gasseenne laal. Hal akalakta al-xiyara, dhama'iinsi maraammartoon yaadaa takkaa qalbii teesse nyaatte? Gisee garii maraammartoo si bu'aa beek, gara deemtu wallaaltee, halkanii guyyaa wallaalee jaa. Namni gisee garii beek, halkanii guyyaan beeku, waan keessa jiru hin beeku, nyaanni natti hin tolu, dhugaatiin natti hin tolu. Amma sii galee takkaa maraammartoon akkanaa si mudatte? Hal tashcuru anna caqlaka acjazu min an yuhaddida laka assawaaba min alkhaxa? Miira kee keessatti laaltee hubattee, aqliin tantee dadhabduu akka taate, karaa sirrii ta'ee fi karaa sirrii hin ta'in adda sii baasuu aqliin tee dadhabduu akka taate laaltee, kana karaa ni qabadhu siin jechuu, kuni bareedaame jettee adda baasuu aqliin akka hin dandeenye. Dubbii kana qaceellotti hubattee jirta moo akkam? Hal curidat calayka waziifataan, hujiin lama takkaa sirra dhuftee, laa tadrii ayyuhumaa ansabu laka, hujii lamaan tanarraa tamtu na fakkaata, tamin filadha jettee takkaa dhamaatee ni jirta? Hujii lamaa bakka takkaa, bakka lamaa, bakka yeroo takka si yaaman. Hujii tanarraa dhiiroo tamturra naa caala, tamturra naa gaari, tamin filadha jettee takkaa jidduu lafatti rakkaattee ni jirtaa, dhamaatee? Hal tazaahamat fi aqlika, takkaa qalbii teetirratti, aqlii teetirratti wal rakkisee ni jira? Mumayyizaatu fatateyn, dubra lama keessaa takka tamin filadhaan? Dargaggeessa ba'an amma kun beek, isinillee bira kuttan amma moo gaafa san isin mudatuun ni mala. Gaafa san dubri lama si dhufee, dhiiroo tamii abbaa kiyyaatiin keessaa filadhaa? Masii galee hundi wayyaa si ta'e, tamin filadhaan hirriiba si yaachisee takka? Beeka, Rabbi namaa filu malee hin taatu. Beeka, kamin filadhaan? Laa tadrii ayyuhumaa ansabu laka, laa tadrii ayyuhumaa tatazawwaj, dubra lamaan kanarraa kamiin fuudha jettee takkaa sirratti wal qabdee dubbiin tamiin filadhaa? Hal tacibta min darbi dayaa, karaa ergaramaa bu'ii cehii, karaa ergaramaa takkaa mudatte, karaa imalti ati deemtu tun imala araraafamaa jechuun imala ergaramaa lifaatii malee bu'aan isiidhaa sitti mul'anne, ergaramte karaa kana keessatti. وتريد أن يمن الله عليك، خهوت أك ربي سكجلت، بأن يدلك إلى طريق النور والهداية. يا ربي خرا قجلرنا خاي، خرا سودان تخيس جرترنا خاي جتة، waan akkanatti itti rakkatte ni qabdaa jiruu tee keessatti? Ganallee wanni akkanaa nan mudata jettee wanni yaaddu ni jira? Izan gaa yoo wanni akkanaa si mudatee jiraate, muhayya'un, ati muhayya'un, qophaawaadha, libidaayati ahdin jadiidin ma'a ismillaahi alhaadii, maqaa Rabbii haadii kaju'u kana, maqaa kana wajjiin walii galtee haarawa farramuu si feesisa, mallatteessuu jechuudha. Yoo rakkoon akkanaa si mudattee jiraatte, amrii takkarra, amrii lamarraa ta walii filattu wallaalte, hujii lama si mudattee ta filattu walii wallaalte, karaa kamtu sirrii, kamtu haqa jettee karaa deemtu wallaalte, amriin sirra wal qabde, yoo yaadni akkanaa maraammartoo akkanaa keessa jiraatte, dawaan kee, furmaanni, irbuu haarawa, waliigaltee haarawa, koottu maqaa Rabbii kana alhaadii kaju gamana koottu, maqaa kana barii, waliigalte ahdii haarawa, irbuu haarawa maqaa kana jala seeni. Hogga san furmaata argatta. Kanama rakkate kararra kaawu, kanama amrii irratti wal fakkaatte filu, kanama kararraa qaare kara deebisu, kanama dhama'e aqlii itti godhu Allah. Maqaan isaa alhaadii jedha. Gamana koottu, caayaa kana jala hulaan asiini. Hulaan bahimaa tana, karaan furmaataa kana, gamana koottu. Anta taxtaaju an tatacarrafa ilaa haadha alismi alcadiim. Ati amma wanni si feesisu maqaa kana wajji wal bari. Maqaa Rabbii Alhaadii kajuu kana bari. An tastarshida Alhaadii subhaanahu. Rabbii qajeelchaa ta'e tanarra qaceelloo barbaaduu qabda. Liyuuqifa fi nafsika juyuusha alxiyara. Duula dhama'iinsaa, duula maraammartoo ka qalbii keetitti duule kana keessaa akka si baasu kotu maqaa Rabbii Alhaadii kajuu. Wayahdiika ila siraaxi almustaqiim. Akka karaa sirrirra si kaa'u. Nuti amma rakkoo amantii hin qabnu beekta. Lammiin tiyya ufumaaf afaan wal qotti malee rakkoo amantii hin qabdu jechuun rakkoo amantii keessa dhamaate. Garamin goraa, olin gora moo gadin gora waan jette hin qabdu, Allaha tokko jette amante. Kanuma kanaaf Nabi Muhammad ergamaa Rabbii ta'utti amante. Masii galee du'eetiin ka'ee fuula Rabbii dhaabbadhaa, arkaanni Islaamaa shan, arkaanni imaanaa jaha. Masii galee du'eetiin fuula Rabbii kiyyaa dhaabbadhatti amanee haga danda'e kufee ka'ee waan kana godha. Nama rakkoo amantii qabuutu jira beeki duniyaa tana gubbaa. Maaliin filadhaa ka walii wallaale, ka karaa kanaan argatiin. Hogga fedhe kana lafaa buusee kana darba, hogga kana fedhe kana buusee kana darba. Yoo kanarraa milkaa'uu baate, yoo mataskaana kanarraa milkaa'uu baate, taabota ganda kana jirurra taabota birootti jirjiira. Dullattiin takka masgiida keenya Baaburrahmaa bira jirti. Dachii irraa binne. Yaa Rabbi, masgiida kana narraa kaasi jetteet Gabreeliin deemte. Gabreeliin kun eessa ni beektaa? Masgiid Bilaal guggubaa ol ka jiruutu Gabreel jedhanii. Namni Dirre Dhawaa beeku ni jiraas. Achi kana deemte. Yaa Gabreel, mana kana narraa kaasi. Manni masgiidni kana kun karaa makiinati, manni siyaasi. Masgiidatti as deebi'e. Booda ufala goonee irraa binneetuma maqaa namaatiin binnee, odoo masgiida jennee nuun gurgurtuu beek, maqaa namaatiin binnee masgiidaaf namtichi jirjiire. Waqfii masgiidaati amma. Didee masgiidni keenya duraan qorqoorroo, qorqoorroon diigamte, fooqin ijaaramte, wanni diigamu dhabame. Gabree kanatti aartee ziyaaraa maaramiin deebifte. Maal abbaa keetii naa gootaati kana kaasuu dadhabde jettee maaramiin deebifte. Shuuf, amma dhama'iinsa guddaa beeke, amma ganduma keenyaa beeke. Amma wallee gaa maaram sanis irraa jijjiirtus hin beekne. Shuuf, nuti dhama'iinsa amantii hin qabnu, yoo beekaa dachii ofiin gara garachiisan malee dhama'iinsa amantii hin qabnu. Allah tokko jette amane. Namoota rabbumaa wallaalee karaa dhama'ee gara goru wallaalee immoo hogga ciise halkan akka karaa sirrii ta'e, karaa amma isarra wal fakkaate kanarraa karaa sirrii akka qabatu ka barbaadu ka san kadhatuutu tuulaadha. Maraammartoo tana keessa ka jiru Rabbiitu si qajeelcha, ilaa siraaxin mustaqiim, koottu gama Rabbii. Alhidaayatu asluha lugawi yadullu ala almeyl. Hidaaya jechuun akka lugaa Arabatti waan tokkorraa tokkotti maquudha. Wa ka'anna alhidaayata meylun min alkhaxa'i ila sawaab. Dogoggora irraa gama haqaa dhufuun. وعن الدلالة إلى الرشد، جلنا الرا gama qaceelloo dhufuun. وعن التيه، تيه jechuun dhama'iinsa raaree keessatti namni dhama'e gara deemu wallaalee. Qawmi Muusaa gaafa gama biyya Israa'el deemtu jidduu lafa dhamaate تيه jedhaniin. يتيهون في الأرض. Nama ganama bahee garatti deemu beene, galgala odoo naanna'u bakka irraa bahee deemu jedhanii nuu himan gaafa ijoollee irraa kaase. Nama akkana dhama'ee jira duniyaa tana keessa gara goru wallaale. Masii galee jallina sanirraa gara dhugaadhaa dhufuunis qaceelloo jedhama. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala يهديك si qajeelcha. فيحرف مسارك، karaa kee si qajeelcha. Jallinarraa gama qaceelloo jechuudha. Kararra si kaaya. Karaa booddii isaa jalloorraa si maysee karaa sirrirra si kaaya. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala. وعن الغواية إلى الطريق الأقوم، karaa jallinarraa gara karaa sirrii ta'ee. وكما أنه يهديك، akkuma si qajeelchu، فكذلك يهدي إليك، gama keetis qajeelcha waan bu'aa sii qabu. Ati immoo kararra si qajeelcha, waan faayidaa qabu immoo sitti qajeelcha. Maagada si deebisee si qajeelcha, ati hin beektu, waan bu'aa sii qabu sitti qajeelcha. Rahman isaa bal'aa. Gabricha isaa da'iifa kana akka inni jiru tanarratti jiraatu godha. Oduu gabaabduu takkaan jedha, asar jedhaniini darajaa hadiisallee hin geessu, ammoo ni bareeddi. Inna alladhii beeyni, wanni jidduu tiyyaa fi jidduu ilmaan Aadam gabroota kiyya jiru kun wama nama ajaa'ibsiisuu jejan Rabbiin. Rabbiin jaamee. Wanni naa fi ilmaan Aadam kana jidduu jiru waanuma ajaa'ibaati. Ani isaanin uumaa, isaan ammoo ka biroo gabbaranii. Ka uume ana, ka isaanuu tolche ana, isaan ka biroo gabbaran. La dubbiin akkatti faallaa laal. Ka rizqii isaanii kennu ana, ka isaan galatoonfatan ammoo ka birooti. Abbaan qabee waan ati qabdu kana, ni'imaa godhii ati qabdu, fayyaa fi jiruu tee tanarraa kaasee, abbaan eenyu? Ka sii kenne eenyu? Allah. Ammoo namni galatoonfamu ka birooti jedhu. Masii galee kheyrii ilayhim naazilun, kheyriin tiyya, godhiin kiyya, rahmanni kiyya gama isaanii gad bu'a jedhe. Isaan biraa immoo sharriitu natti ol bayaa jedhe. Masii galee ani isaanii araaramee isaan gargaaree gama isaanii jaalatama, isaan ammoo dogoggora dalaganii na biratti akka jibbaman dalaganii jedhe. Ajaa'ibuma ajaa'ibame, ajaa'iba kanaati jedhe. Masii galee akkana nama qajeelche. Waan faayidaa sii qabullee sitti qajeelche. Waan bu'aa sii qabu itti si qajeelche. Kararra si kaa'e. Tokko tokkoon keessan gaafa dura manaa baatan maaltu isin baase yoo jedhan, amma mudannoo himuu ni beeytanii, eenyu isin baase, maal laallattanii baatan, maaliif baatan, maal abbaa keessanii barbaada baatan yoo jedhan amma maal jettan mee? Akkanuma dhadhawame dhadhaweetuma ka manaa kaasee jira nama kana keessattu. Hatta ganda isaanillee nam tokko ka deemee jiru. Dhadhaweetuma kaase yoo fedhe. Masii galee karuma wama isaa qaddare sanirra oofee, hamtuu Rabbiin keenya waa hamtuu namatti hin dalagu, bakka kanaan isa ga'e. Fayuusilu al-ashyaa allatii bihaa qiwaamu hayaatika ilayk. Rabbiin gama keetitti fida. Waan jiruun tantee ittiin dhaabbattu, waan jiruu tantee tolchu gama kee fida. Hin beektu ati. Ati hin beektu. Akka nama ofii argate, akka nama muuxannoo ofiitiin argate, akka nama beekumsaan argate, akkas si fakkaata. Rabbiin sitti qajeelcha, ati hin beektu, sitti qajeelcha. Yuusilu lmaa'a ila al-ardi allatii taqxunuhaa, dachii ati, biyya ati qubattu rooba. Roobni rizqii moo rizqii miti? Rizqii roobee biyya tana dachiin magartee quufee namni gabbayee roobee waliin jibbiin jedha. Warra ooyiruu fa'a akkas jedha, warra jimaa kana. Gizee bonaa tana namni wal eeggataa, wal jalaa badaa, ooyiruutti illee nama eegu. Hin beektu jamaal ati laga keessan san. Mucaan kun laga Qaaliitiitii dhufe. Namni gizee bonaa ooyiruu keessa na naanna'u. Le'annoo jimaan bakka biroo hin jiru, bakka mayiraa tana deddeema namni. Yoo ooyiruu keessa arge, aboo mee waa nuu kutii jedhan, namni akka itti diduu hin qabdu, ooyiruurraa fagaata. Hogga roobni gad godhee lafa gad bu'e, ee roobee waliin jibbiin jedhu gororra dhaabbatee, le'annoo jimaan badee roobnan itti roobnan hundi isaa amma boo firaa walirraa nyaata, firaa walirraa qamaa jedhanii nu gasa. Amasii galee roobee waliin jibbiin siin jaamee, dachii ati jirtu roobee, citaan mayree, horiin aananiin deebi'ee, namni facaafatee asheeta nyaatee, eenyu rizqii tana sitti fide? Bakkuma ati jirtutti, odoo ati hin baqatiin, odoo ati hin godaaniin, umrii teenya akkasin nuu roobaa ture. Zamana tokkicha roobni caameen dachii Rabbii lollee balaa buufnee dachii Rabbii waliin balleessine. ويوصل الغذاء إلى المكان الذي تعيش فيه، nyaata dhugaatii biyya ati qubattu fida Rabbi. Magaalaa biyya ati qubattu wanni fedhu karaa gurguraatiin dhufee magaalaan quufa, waan xiqqoo qabduun bitatta. Wayusilul hawaa ilaa ri'ateyka, qilleensa bareedaa somba kan kee akka fudhatu godha Rabbiin. Mee jarrabi ati, nama sombi kun rakkoo uummatee qilleensuma bareedaa kana dabarsuu dide. Tuulaatu jira kan mana haakimaa jiru amma. Asii galee qilleensa bareedaa kana akka sombi kee fudhatu godhe. Wahuwa yahdii jamiica khalqihi, uumaa waan uume hunda ni qajeelcha. Hidaayaatin mutacaddida, qajeelloo adda addaa, bihasabihim, akkuma isaan fakkaatutti, wa bihasabi ahwaalihim. Qajeelloon tuni, qajeelchinsi Rabbiin nama qajeelchu kun bifa takka qofaami, bifa adda addaa qabdi. Mee dhaggeeffadhu. Fal a'maa, nama ija hin qabne, hidaayatuhu, qajeelloon Rabbi isa qajeelchu. An yasiira ala xariiqi, karaa irra deemu kanarraa akka hin jallanne aqlii kenneefii Rabbiin, akka namtichi kun uf eeggannaan karaa kanarra deemu Rabbiin isa godha. Namticha kana Rabbiin karaa qajeelche jechuudha. Akka nama ija qabutti bobba'ee gale ka amma keessan leenjisanii ulee kennanii fi saree kennanii fi deemu kanaami. Baadiyyaa gaara Rabbii keessa kan jiru, karaan makiinaa kan jiru. Namni ija hin qabne bobba'ee gala, sheekha, ooyiruu dhaqee qotee gala. Ani namticha tokko arge karaa biyya Hirnaa, Doobbaa jedhaniin, Hirna kana bira magaalaa dhaqee bara Hirna horii bituuf. Miskiina wallahi. Ija hin qabu namtichi bee. Galgala ogoo gale, Abdallaa moo maal jedhanii, Abdallaa aboo horii bittee? Ee, bite. Jibichi ammaaf xiqquma, hegeree ni qabaa jee bara. Quutuura akkamitti ijaan argee akka jibichi hegeree qabu. Si ajaa'ibaa beekee sheek. Ufiif dhaqee bitee harkisee galche. Nam tokkoon harkifnee. Bitee, jibichi bareedaadha, ati ammaaf xiqquma, hegeree ni qabaa jee bara. Shuuf, hegeree jibicha kana, jibicha boru guddatu ta'ullee akkanuma harkumaan tuttuqee beeke. Asii galee eenyu namticha kana akkana gargaare? Allah. Wa hidaayatul asammi, nama gurra hin qabne immoo, an yafhama maa yuqaalu, waan ja'an akka hubatu isa godhe Rabbiin. Gurra hin qabu namtichi kun, maalitti gargaarama? Wanni qaxab jee takka isa jalan dabartu waa hubata, ijumaan laalee hubata, gurraan ammoo hin dhagahu. Asii galee ishaaraa namni ishaarurraa beeka, harkumaan akeeka. Asii galee wa hidaayatul caajizi, nama dadhabee karatti akka malee ta'e, an yasila ilaa mubtagaahu, akka bakka inni deemu san Rabbi nagayaan isaan gahu Rabbiin kararra kaaya. Hidaayatu xifli, ijoollee xixiqqoo qajeelchuun akkami? An yubcidahu ammaa yadurruhu, waanuma ijoollee tana daa'ima kana miidhurraayi Rabbiin eega, subhaanallah. Tikni Rabbii bal'aa beeki, ijoolleen nuti qofaami ka eegee beeki. Allahatu eege, ijoolleen tun waa meeqa mudatti manuma nagayaa ka amma keessa deemtu kanatti. Kufiinsi akka malee kufti, malaayikaatu harka jala qabaa nuun jee warri keenya. Dubbii ajabaatii beek. Malaayikaa harka jala qabaa jedhan, ijoolleen humaan taatu jedhan, sabiyyiin kuftuus humaan taatu, malaayikaa harka jala qabaa jedhan. Tika Rabbiitii beek, tikuma Rabbii saniitti. Haa malaayikaa ja'amu malee tika Rabbiiti, akkas jechuu isaaniiti, akkas barbaadaniiti. Akka maleen taatu abadan, Rabbii tiisa, ijoollee tana waan isii dararurraa Rabbiin tiisa. Xayyaarri kufee namni hundi dhumee daa'imni tokko baya. Makiina caccabee namni hundi dhumee daa'ima immoo harma haadhaa harkaa afaanii qabu baasan, guyyuu akka kun duniyaa sanarra guutu. Aqli daa'ima harma luydu fa'aatu baya makiinaa san keessa. Mana gubate keessa daa'imni baya. Fooqii afraffarraa darbamee daa'imni baya. Guyyaa hedduu eenyuttiis? Allah. Wa hidaayatul ajamawaati, waan afaan hin qabne, waan afaan hin beeyne jechuu kiyya, waan hin dubbanne jechuu, waan hin dubbanne tiknisii, an yagriza fi nufuusihaa, Rabbiitu qalbii isii keessa kaayee, maa fiihi qiwaamu hayaatihaa, waan ittiin jiraattu, citaa dheeddee, bishaan dhuydee, waan faayidaa isii qabu, hallayyarraa gortee, qorerraa gortee, xamadarraa gortee, waan hamallee horiin akkanuma fuunfatee ilaalee irraa goratu. Xamada yoo as keessa illima horiin akkas seenne ni beektaa? Yoo batachaatuma ta'e malee akkanuma fuunfatee bira dabra. Hallayyaa akkasii bira dabra, qoree bira dabra. Maaltu akkana isa godhe? Rabbiitu waan hamtuu akka irraa baqatu, waan isa fayyadutti immoo akka godhu Rabbi keenyaa godhe. Wata'lamu madaarraha, waan isii miidhu beekte. Hallayyatti hin deemtu, boollatti hin deemtu. وتعلم المخاطر يهدي التائهين في السحاري، نما راري خيسا بدي دمامي خرا ديمو ولالي barahaa keessa badellee Rabbiitu qajeelchee akka itti namatti bahu godha. Dubbii hamaa beeka, takkaa nu mudanne malee, dachii samii wal fakkaattee namni gara goru wallaalee, bahaa fi dhiha adda wallaalee, namni barahaa Liibiyaatii fi Suudaan kana biyyarraa yaana jee namni keenya dachii keessa dhama'ee lakkoofsan qabu Oromoo tokkichaa beeka. ويهدي القارئ إلى موضع معلوماته، nama waa dubbisu bakka inni dubbistoota keessa ta isa fayyadu, ta ijoo taate Rabbiin irra buusa, odoo dubbisuu bakka san irra dhufa. ويهدي المكتشف إلى الاختراع، nama waa qoratu, nama waa barbaadu, nama qoratu akka waan barbaadu san irra gahu, qorannaan isaa sun akka milkooytu, waan search irra godhu jiru san akka milkaawee waan bareedduu argatu hata itti qajeelchu eenyu? Allah. لأنه waan santu namaa faayidaa qaba. Waan inni itti laffoo jiru santu hawaasaaf. Faayidaa qaba. Amma sii galee? Wayahdi almujtahida, nama mas'alaa ilmii takkaaf tattaaffii godhu daliila akka inni qunnamu Rabbiin isa godha. Mas'alaa wayii barbaaddaati akka daliila san qunnamtu Rabbi si godha. Wayahdi daa'iya, nama da'awaa godhu, nama barsiisu, nama gama Rabbii nama yaamu Rabbiin ni qajeelcha. Akkam? Karaa sirrii ta'e hoggaa barsiisu, hoggaa da'awaa godhu, hoggaa namatti haasawu karaa bareedaa ta'e Rabbiin kennaaf. Akkasii beeka. Waan namni tolfatuumi beeka. Akka itti jechi kee kun nama dhaqqabu, akka jechi kee kun itti nama fayyadu, yoo akkamitti haasoyte nama fayyadaa, yoo akkam goote bu'aa buusuu dandeessa, Rabbiitu irra kaaya. Amma sii galee? Wayahdi al-aba, abbaa garii kararra kaaya. Ila xariiqatil musla, karaa bareedarra kaaya. Fi nushi ibnihi, akka itti mucaasaa kana gorsu jechuudha. Ilmoo tana namuma gorsuu deemtu tokko akka itti haasoytu qabdaa beek. Rabbiin tawfiiqa sii kennee karaa bareedan ilmoo tee tanatti haasoytee akka amansiiftu Rabbiin si gargaara. Izan jiruun jireenyi eenyu kan nu qajeelchu, kararra nu kaa'u akkas jedhanii. Yahdiika bimaa tazunnuhu sudfa, waan ati wanni kun hatattamumatti na dhufte yoo dingatuma akkana taate akka jedhan tokko wama sanii Rabbiin si qajeelche gizee garii duuba. Waan ati itti yaadiin. Yahdiika bi'aayatin tasma'uhaa fi salaatiin, aayata tokko ka qara'an namni tokko salaata keessa qara'u ka ati dhageesseni Rabbiin qajeelloo si qunnama. Jubeyri binu Mux'im Nabii sallallahu alaihi wasallam suuraa kana qara'uun dhufee je, am khuliquu min ghayri shay'in, suuratu Xuur jedhaniin, am khuliquu min ghayri shay'in am humul khaaliquun am khalaqu samaawaati wal arda bal laa yuuqinuun. Ayata kana isaa maghriba salaata qara'uun ani dhufe jee. Inni islaamofne gaafa sanii beeku. Ayaanni kun gurrarra na bahee qalbiin tiyya na keessaa bararuuf dhiyaatte jedhu. Afaan Arabaa ni beeka. Ayaanni kun itti dhagame. Gaafiin tun gaafii jabdu. Aboo tuutti amma akkana mataa jabaattu tun sana anaatu isaan uume moo isaantu uf uume? Moo samii dachiidha uuman? Maal harkaa qaban isaan? Maaliif akka quufan? Maaltu harka isaanii jira? Ayaanni kun akkana jedha. Gadheeraadha ayaanni beeka. Qalbiin tiyya na keessaa bararuu dhihaatte jedhe. Ayata tokko dhageessee Rabbi si fayyade. Wayahdiika biru'yaa taraaha, manaama ati agarteen gisee garii si fayyada. Nama garii zaahira kanaan waqarree waqarree dadhabnee manaama argee fayyadama. Nama biyya teenyaatti namni manaama argee islaama yoo lafa qabu beeku. Nama daawaa itti godhu dhabee kiristaanni manaama argee islaama yoo jawwee tokko itti dhufee halkuu ari'a. Jawween hirriiba kute. Manaamuma kana keessatti nama huccuu adii tokko garsiisan. Nama kana bira dhaqee yoo islaama itti malee nagaan baatu jedhin ganama fiigaa dhufa. Halkuu hirriiba qabu jawween hin dhiisu. Shuuf dalagaa Rabbii ati. Tuuti kanaa tuula. Gariin ammoo namticha adii bareedaa tokko dhufa, huccuu bareedu, huccuu islaamaa uffatu. Halkuutti dhufa. Hirriiba gama kiyya kootu jira. Hoggaa hirriiba dhabee masgida qajeela. Tuulaa beeku. Yahdiika biru'ya. Atilleen kanummaan islaamaa kun manaama akii tokko hamaa si garsiisee si tawbachiisa. Yoo mana bareedaa tokko si garsiisee si tawbachiisa. Masii galee akkaninnis ni jiraa beek. Hidaayaa hogga jedhan waan takkaa lamaa miti. Qajeelloon Rabbiin keenya nu qajeelchu hedduu. Wayahdiika binasiihatin caabira, jecha gorsa bareedaa tokko akkanumatti ittillee yaadameen haasawamin. Namni kun si gorsullee itti yaadee kan godhin jechuma ja'ame tokkoon Rabbiin si fayyada. Amata 10 waa dhaggeeffattee 10 keessaa guyyaa tokko fayyadamta. Masii gadi gisee garii akkasii bee hogga waa dhaggeeffataa oollu kana guyyaan faayidaadhaa guyyuma tokko wahuma takka qalbii teetirra si bu'a. Achi si qabata. Wayahdiika bikalimatin, jecha tokkoon Rabbi si fayyada. Taqa'u aynaka alayhaa fi kitaabin, kitaabuma irratti osoo bantuu jecha tokko agarta. Iji tee irra buutee ija gatiitiin laalta. Sanumaan Rabbi si fayyade. Wayahdiika bita'ammulin, waan tokko gad xiinxaltee san Rabbi qajeelloo sii godhe. Wayahdiika biwamdatin ghayri masbuuqatin bitafkiirin, laal. Irra dabriinsa tokko akkanumatti waan tokko irra dabarte ka tafakkura illee hin godhin ijjumti irra si baate saniin Rabbiin keenya karaa qajeelloo sii godhe. Wayahdiika bizuruufin. Tadfa'uka ila sawaab. Haala tokko ka si mudate. Haala tokko si mudata jiruu tana keessa deemtu. Haalli si mudate sun haala bal'ootii fi haala rakkollee ta'uutu mala. Haalli sun sababaa qajeelloo sii ta'uutu mala. Yoo gorsarraa fudhatte sababaa qajeelloo sii ta'uutu mala. Wayahdiika bilkhawfi, sodaa wahii si fidee, waan nama sodaachisu, sodaa wahii sitti dhuftee sodaa saniin gama Rabbii keetii si deebisa. Wayahdiika bilhubbi, jaalala wahii takka. Jaalala si darbee Rabbi jaalattee, Nabi jaalattee, Quraana jaalattee, jaalaluma wahiitiin sababaa qajeelloo sii ta'a. Obboleessa Islaamaa tokko jaalattee oduma isa kana jaalattu qajeelloo Rabbi sii fide. Wayahdiika bilmawti, akka maletti namni ati jaalatu sirraa waa ta'e sababuma isa irra dhaabbattee jiruu duniyaa waan isiin ta'a, sababaan duuti namtichi sanii sababaa tawbaa sii taate. Duuti hiriyaa takka hiriyaadha. Nabiin alayhi salaatu wassalaam kafaa bilmawti waa'idan, nama gorsuudhaaf duuti ni geessi jedhe, duuti gahaadha jedhe. Takka gorsaa biroo barbaadu. Abbaa tokko ka ilmaan dhiisee biraa deemu oduu laaltee galu. Abbaa haadha takka ta maatii dhiiftee biraa kutte harkuma keenya awwaalu. Namtichuma kaleessa tilifoonni isaa tilifoonni keenya keessa jiru har'a hogga isa awwaalle tilifoona isaa hayne. Akkasii beeki. Namticha kalee wajji bobbaanee gallu har'a of biraa dhabne. Ijoolleen kalee abbaan harka qabee deemuun har'a nama of biraa dhabde. Nama gorsa moo nama hin gorsu? Ni gorsa. Nama Rabbi rahmata godheef ni gorsa. Laakiin qalbiin teenya goggoydee dhagarra hammaatte. Hanga wanni sun dhuftee nu qabattutti. Guyyaa nama qabatte beeki, furmaanni hin jiru beeki. Hiikkaan qabu tawballeen rakkisaadha beeki. Duuti hiriyaa teeti maal jette Oromoonni beekta? Namni du'a hiriyaa arge ta ofii bakka arge jedhii bara. Du'a hiriyaa teeti hogga garte tan tee bakka garte jedhii beeki. Amma si galee duuti nama gorsitii hin jee. Nama duuti isan gorsin Rabbiin gorsa isatti hin qabin jechuutu jira. Rabbi isan gorsin. Nama du'a laalee hin gorfamin, Rabbi isan gorsin. Duutillee nama gorsiti. Amma samaa'ul Qur'aan, Qur'aana dhaggeeffatuun fa aslul hidaayaat. Qajeelloo hundarraa bu'urri kana. Qur'aana Rabbii dhaggeeffatu. ومن أعظم ما جعله الله سببا للهداية لعباده، إر قد ون ربي سبباك أجلو قبروتان ساتي قده قرآن ربي. فقد ضمن فيه كل أساليب الهداية، وان أجلو جان هند قرآن خنا خيس خير ربي. يقول الله تبارك وتعالى: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. والسريتي هندتي قرآن خنا نما قجل، duniyattis akhirattis, diinii fi diinagdees, hawaasummaa fi bultiis, oollummaas, waan irra sirriidhatti yoo qajeeluu feetu alayka bilqur'aan, qur'aanatu gahaadha. Afooshummaa hanga gootu asii galee afooshaan qota qur'aanaan jaaramte. Oollaan oollaa qur'aanaati. Qur'aanatu oollaa sii fila. Qur'aanaatu nama hojii jiraattu sii fila. Saahiba hojii jiraattu illee isaa sii fila. Ammasii galee qur'aanni waa hunda yahdii lillatii hiya aqwam, karaan sirrii kan namni isa qabate najaa bahuu taa'u karaa qur'aanaa kana. Duniyaa tanarratti waa hedduu dabree beekaa. Isin amma namni fuula kiyya dura taa'u kuni nama garii yoo ta'e malee nama waa hedduu jarrabe. Sagantaa hedduu duniyaa tanarra uumame, ta namni tokko kophaa uumuu fi ta gareen takka uumtuu fi sagantaan tun yoo feete gariin maqaa amantiiti, gariin hawaasummaadha, gariin siyaasaadha, gariin tuula dachiitan. Mee kaatimaa sagantaa sanii ilaali bee. Eessa jirti kaatimaan isiidha? Gariin shafa taate, gariin xiqqoo ol deemtee duute, gariin dulloomtee turkuftee nama awwaalu dhabdee. Shuu'ii ilaali ati, shuu'ii sooshaalistii nama qabrii isii qabbaruu dhabde. Wanni duniyaa tanarratti oowwe yoo jiraate akka sooshaalistii sanii hin jiru. Ganda keenya nu dhuftee ooyiruu ganda keenyatti baandiraa keessa dhaabbatte, ooyiruu ganda keenya ta'in hanqotu. Kunoo Sheekh Qaasimii qajeelloon beeka. Nutti nafnee beeka. Takkaa waan biyya keessa ni facaate, sagantaa akkasii biyya wal geessa hayaata Rabbi irratti hin galle. Subhaanallah, guyyaa Rabbiin duniyaa tanarraa sagantaa san cabse ani atoorar ganda tokko dhaqee soomana. Atoorara ni beektaa mi? Lola. Guyyaa kutte immoo namni sabiyyii shafallee hin fakkaanne guyyaa kutte. Har'a warra san yoo agarte waan malee hin nyaatanii, hojii malee hin nyaatan soomana keessa. Har'a warra gartanii caphee gaara ta'e. Abbaa gartee hin jiru bar warri gaafa sanii dhaabe sun gartanii har'a hin jiru. Tokkolleen duniyaa irra hin jiru. Nuti toorara baadiyyaa dhayne, magaalaa takka irraa kaane. Gandi nuti dhufne kun ganda Amraachiiti. Amraachii jedhanii warra sanii bar warra ooyiruu waliin qotu san. Manguddoon tuni ta jiruu duniyaa irraa muratteetu taa'ee waa afaan kaayata. Jiruu duniyaa waan jedhu irraa sabbartee zaatumaa jira malee. Teenyee haasofnee darasaan dhungaanii ni mirqaanti. Kana adeeroo inshaa Allah waan amma harkaanuu qabu kanallee rabbumaatu nurraa fuudha, bal'ottis numa baanaa jenne gaa soomana an haasawe darasaadha. Darasaa baraarii. Allah yaa ilma kiyya jee jaarsi. Yaa ilma kiyya. Umma kana warra rabbiitu wajji jira firraa dhiisinaa jedhu. Akkas jee jee beekaa adeeroon kun. Wallaahi. Hattaa idha istay'asa ar-rusul وظنوا أنهم قد كذبوا جاءهم نصرنا فنجي من نشاء. Waan juuni wallaale jaarsan amansiisuun hin danda'amu. Waan inni keessa jiru waan hamaadha. Ooyiruu keessa ari'ameet ooyiruu isaa baandiraan keessa dhaabbattee inni bakka itti goruu dhabee mana isaatii gabbayee ol deebi'e. Amraachis hin seenu, du'eetiin dabra jee taa'u jira. Rakkatee duniyaa irratti bee. Odoo soomanni amata dhufuun gayin amraachiin jiite. Magaazina midhaan itti guuruuf jaaran gabareen itti oriitee zingoo takka takka keessaa luqqifatte. Amanni odoo hin gahin. Shuf aakhira umritti ijaarsi sun ilaa darajaa sanii gahe. Eessa jirti amma sagantaan sun? Tuula duniyaa tana gubbaa. Qur'aanni amata 1448 jira sagantaan tun. Ilaa aduu har'atti sagantaan tun ni deemti. Ilaa qiyaamatti illee deemuu teessi. Hattaa yaritha Allahu al-arda wa man alayha. Akkasii beek. Duniyarraa sagantaan yoowaa'uu kaayoon itti duulamte takka Qur'aanaa jirtu. Qaraa adeemaa dubbisa. Kaayoon namni akka gaarii dura dhaabbate takka Qur'aanaa jirtu. Funyaan uree ka injifates takka Qur'aanaa jiru. Galee. Akkanaa beek, karaan kun jabaadha, qabadhu irra cichi, namni karaa kana deeme ni milkaa'a. Tijaara yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Naggada kasaaraan qabne keessa jira. Fayastahiilu ala caalimin caamilin bimaa fil Qur'aan an yusaaba bizayghin mustahiil je, waan fakkaatuu miti je, namni Qur'aana beeku tokko ka waan Qur'aana keessatti Qur'aana keessa jirutti dalage jallinni isatti dhufuun ow inhiraafin kararraa maquun isatti dhufuun ow nukuusin yoo uf duuba deebi'uun isa dhufuun mustahiil jedhu. Namuma dhugaan Rabbi amane ka waan beeku sanit dalage Rabbiin kararrallee isan maysu, uf boodallee isan deebisu jedhu. Si gala amma afaan Oromoo? Wa qissatu islaami Umar bin Khaxaab. Umar bin Khaxaab akka itti islaamawe qissaan isaa beekamaadha. Faqad dakhala alaa ukhtihi, mana obboleettii isaa seene. Zayd ibn eenyuti qaba, mana obboleettii dhufe Umar. Khabbaab bin Aratti mana kana jira, Qur'aana qaraa'isuu jira. Hoggaa Umar alaa dhufe dafanii dhoysanii waa jala naqanii huccuu irratti guranii dhoysan. Umar yoo mucaa namticha kana mana kanatti arge balaan buute. Umar inni islaamin yeroo sanii bee. Maal godhaa jirtan jee gunguma wayii dhagahee jira duuba. Warra gungumu dhagee mana maal gungumtan jeeni, lakkii umaan gungumne, Umar akkanuma jira, fidaa waan gungumtan yoo waa isinin fixaa jee. Kenni waan san jee, hin kennu sitti jee, maal wanni kuni waan xaahara, ati namticha mushrikaati, hanga islaamiitu harkaan tuquu dandeessu jettee. Obboleettii beeke, shanyii jajjabduu beeke, kabalatti gallakkisee fuula diimeesse, dubbii waliin dhaabbatte, du'eetiin dabrameetu qiyye. Dubbii wal qabdi mana keessa oliin dhaabbatte, Umar oduma dhaabbatu sheenawe obboleettii kabaluun kunis, dubbiin dubbii jabaa ta'e booda hoggaa inni xiqqoo daf je'e namtichi dhokate kunis as bahe. Yaa Umar keenya, yaa Umaroo, yaa Umaree keenya, Nabiin dhaga'ee jira sallallahu alaihi wasallam, yaa Rabbi Umar lamaanirraa tokkoon amantii tana jabeessi kajuu, Umar sun tokko si hedduu si eegaa jirani, yaa Umar dhaqqabadhu, namni si duran dabrinii jedhu. Daqiiquma tana wal guuratanii Nabi bira kutan sallallahu alaihi wasallam. Islaama eebee hankanumaa bee. Nasii galee Umar kun eega guyyaa islaamawerra falammaa qara'a fi safiihati, waraqaa san hoggaa qara'e maaltu keessa jira? Suuratu Xaahaa keessa jira. Xaahaa maa anzalnaa alayka alqur'aana litashqaa illaa tadhkiratan liman yakhshaa. Kana argina. Achirraayi sajada qalbuhu fi mihraabil iimaan. Odoo qaamni hin sujuudin qalbiin isaa mihraaba iimaanaa keessa sujuude hoggaa ayata kana arge. Achiin gama Nabii dhufe. Eega guyyaa san islaamawe mihraaba san keessatti qalbiin isaa mihraaba iimaanaa keessatti qalbiin isaa sujuudde. Umar isaa sujuudu du'e mihraabatti waraaname. Eega guyyaa sanii hin jirjiirre, hin sharafne, uf duuba hin deebine. Turaa maa huwa shucuuru alladhii shacara bihi, maaluma miirri yeroo san Umarii dhagayame. Wamaa huwa alyaqiinu alladhii nazala qalbahu fi tilka sa'a, maali yaqiinni dhugu'oomsinsi akkanaa ka yeroo sanitti qalbii Umar irra qubate maaluma yaa dhiiroo. Wa kam fil qur'aani min hidaaya, hedduu qur'aana kana keessa qajeelloo adda addaa jira. Ghadadnaa canhaa xarfa tadabbur, nuti ija teenya ta wayiin xiinxalan irraa maysinee xiinxaluu dhabne. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan walaw kaana min cindi gayri illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kathiira. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyaddabbaruu aayaatihi waliyatadhakkara afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluhaa. Maaliif hin xiinxalle? Xiinxala dhabneen nu jala dabre. Wa kam fiihi min irshaadaatin, qaceelfama hedduu qur'aana keessa jira. Inqafalat anhaa quluubuna, qalbiin teenya irraa qollofamte. Rabbi qalbii nun qollofini. Wa min ashkaali ilhidaaya, gosa gartee bifa qajeellorraa, an taraa ru'ya, manaama gartee, fiihaa shifaa'uka, manaama fayyaan tee keessa jirtu agartanii dhukkubsattan. Manaama fayyaa tee Rabbi manaaman si garsiisa. Mati galee waan dawaa sii ta'ullee si garsiisa yoo fedhe. Ow taxdiirun laka, yoo sii akka malee baxraanee ergaa wahii manaama si dhufte tasi adabachiiftu. Yoo waan kanarraa si baqachiiftu. Ow irshaadun, qaceelfama wahii si dhufe. Yuqaalu inna ahadahu, akkana jechuutu jira haasawni, namticha tokkotu dhukkubsatee jedhan. Fara'aa fi manaamihi, manaamatti argee jedhan namtichi kun. Namtichi dhukkubsate kun manaaman arge. Maal arge? Anna cilaajahu, dawaan kan kee, fi laa walaa as keessa jira jedhaniin dawaan kee laa walaa. Maal jechuu katabbiin kun? Laa walaa. Wal'aansi kee as keessa jiraa jedhanii manaaman. Fadhahaba ilaa sheekhin, sheekha gandaa bira dhufe, yas'aluhu, gaafatuudhaaf. Faqaala sheeyni, maali boo kanni laa jechuu bar noo jechuu hoggu lamaa bar noo noo jaa bar. Ee miskiina wallah, masii galaa afaan Ingilishii beeku. Masii galaa laa laa jechuun afaan Arabaa kun hi'oo hi'oo jechuu beeku. Miti miti akka jechuu miti miti hoggu lama jedhan akkamiin mitii keessa dawaan jira. Sheekichi bira hoggaa dhufe sheetichi naa bu'an tana waan beeku jeen, maali wanni akkanaa jeen, noo noo jechuun hoggu lama hiikaa maali kun jeen. Walaakinni akhtumu alqur'aana kulla yawmayn, akkinaa boodu an xabi'aa kiyyarraa qur'aana guyyaa lamatti khattama jeen. Qooda Rabbiiti beeka. Nuti eega qur'aanni akka daawwititti fuula keenya nu arge amata meeqa? Akkuma Rabbii hime, akkuma daawwitittu akkanumattuu eega laalle keessatti uf agarre amata meeqa? Harraa jabaadha bara dheengaddaa soomana nu arge fuula keenya akkana. Gurraacha moo diima'uu qur'aanni nu garree bar fuula. Nama Rabbi rahmata godhe. Guyya lamatti qur'aana khattamaa jeen. Fa'amhilni, mee yeroo naa kenni, la'allii ajidu shay'an fil qur'aani, qur'aanan qara'u kana keessatti arguun oolu waan tokko, ucabbiru bihi ru'yaaka, ka manaama kan kee kana ittiin sii fassaru jeen. Mee guyyaa 2 naa obsi, shuuf tadabburaan qara'e jechuu beeke ka guyya 2 silaa khattame kun. Wa ba'da yawmayni jaa'ahu, guyyaa 2 bulee itti dhufe, wa qaala lahu shifaa'uka fi zayti zaytuun jeeni bar. Dawaan kee zayta zaytuuni jeen. Akkam jechuu sheekota. Qaala ta'aalaa fi suurati nuur yuuqadu min shajaratin mubaarakatin zaytuunatin laa sharqiyyatin walaa garbiyyatin. Laa walaa jechuun sun kana hulu. Laa sharqiyyatin walaa garbiyyaa jechuun. Deem zayita zayituunii fayyadadhu jeen dawaan keessanii. Mana as keessaa baase kullu shee Qur'aana kana keessaa argatan jechuu isaati. ومن أنواع الهداية التي تشبه الهداية بالرؤيا تمو منام ربي نما قجيلچو فكات لما فيها من معنى الاستنباط معنى سوى والفكات والاستدلال بالشبيه على الشبيه والفكات توك walirraa daliilfatuu yoo walitti daliilfatuu ka wal fakkaatu. Al-istishfaa'u bi'amali xaa'aatin, hujuma bareedduu ati dalayde tanaan dawaa barbaaduu. Lahaa sifatun qariibatun min haalil marad, hujii bareedduu ati dalayde ta dhukkuba kee wajji wal fakkaattu jechuudha. Hujuma amala saalihaat kanaa waan dhukkuba harkaa si qabu kanaa wajji wal fakkaatti. Jaa'a rajulun ilaa ahadi ulamaa'i yastashki istisqaa. Nama tokkotu ulamaa'ii dhufee istisqaa'an na jiraa jee. Istisqaa jechuun maradu, dhukkuba tokko, tatajamma'u bisababihi sawaa'ilu, sababaa isaatii dhangala'aan jismii namaa kana keessa walitti qabamee namtichi iita'u yoo fedhe, garaan kunis takka iita'u. Istisqaa jedhanii Sheekh Qaasim faatu qajeello beekaa, leen xibbiin beeku. Istisqaa'a jedhaniin dhukkuba kana. Aboo bishaan kanaatu iita kana fida ogga garaa guute. Amma gaa gize gariin ni jeesalle yoo wallaansa dhabe. Fa'oosaahu maal jeen? Deemi eela bishaanii qotii waqfii godhi jeen. Masii galee namtichi deemee eela qotee waqfii godhee fayye jedhe. Maaltu wal fakkaate amma? Eela fi bishaan qaama namaa, bishaan qaama namtichaa guute kanaa fi eelaan wal fakkaate. Bishaan lafaa bahuu fi bishaan qaama isaa. Ra'a haadha alcaalimu, aalimtichi amma gorsa kenneef kun maal arge? Tashaabuhan, wal fakkeenya, beeyna inxibaasi sawaa'ili fil jasad, dhangala'aa qaama isaa keessa wali qabamee fi wanxibaasi ilmaa'i fil ardi, bishaan dachii keessatti wali qabame wal fakkaata. Fadhanna anna haadhihi xaa'a, ibaadan namtichi kun ittiin wal'aanamuu qabu eela bishaanii ummataa baasuudha jee. Mushaabahatan lihaali ilmaradi, haala dhukkuba namtichaa fakkaate. Ahadu zumalaa'i yukhbiruni, saahiba kiyya tokko na himee jedhe, namtichi kitaaba kana qopheesse. Annahu dahasa ibnata akhiih zaati alcaamayn bisayyaaratihi aljiib, makiinaadhani intala obboleessa isaa ta amata 2 makiinaan dhadhabu. Rabbi nu halagu waanuma gufuu fi gufaata jenna. Wanni ittiin deemnu makiina, ta keessa yaanu makiina. Asmaa'ullahi husnaa kana Rabbi dallawa isinii haa godhu. Gufuu fi gufaata gommaan keessan shimbirrollee akka hin tuyne Rabbi isin haa tiisu. Miciyyoo adeera ta'uu jechuudha bara. Intala obboleessa isarra makiinaa baase. Wahuwa zaahibun ila salaat. Gama salaata deeme. Duuna an yadri, odoo hin beekin, hin agarre, akka kanatti miyyoo irra baase. Fahuri'a bihaa waaliduhaa ila almustashfaa, fuudhanii miyyoo abbaan haakimatti hin fiige. Walmawtu yaluuxu bayna caynihaa, duuti xiqqoo malee alaamaan du'aa fuula sirraa mul'atu eegale. Wal axibbaa'u yoo doktorran maal jedhaniin? Miciyyoon tuni parsantiin du'a siidhaa 80 jedhe. Parsantiin jireenyaa 20. 80ni du'a agarsiisa. Miciyyoon kalaas kutuuf deemti jedhaniin. Fattasala ibnu cammin lahum, ilmi adeera isaanii tokko itti bilbile, bizamiilii kabiroo, ilmi adeeraa kabiroo saahiba kiyya kana bilbile. Ka amma miciyyoo namarra makiinaa baase kan miyyoo obboleessa ofirra ilmi adeera isaa itti bilbile. Mustakbiran wa naasihan, maalirra jirta jee gaafatee nasihaa yaadee akkana jee. Wa awsaahu bisur'a, dafii fiigi re'ee takka qali, foonsii sadaqadhu, niyyaa miciyyoo tana Rabbi naa haa fayyisuutiin dafii sadaqaa godhi jeen. Masii galee fafa'ala maa awsaahu, namtichi ni dalage waan ilmi dhaabeef. Falam ya'ti alfajru, odoon bari'in, illaa waqad ukhrija tilka alxiflatu, miciyyoon suni bakka koomaa keessaa wayyooytee koomaa keessaa baasanii bakka namni noormaala ciisutti deebisan halkan sanitti. Masii galee hadallahu ibna alcammi, Rabbiin. Ilma adeera isaa kana maalitti qajeelche beeyta? Ilaa tanaasubi maa beyna allaxmi almutasaddaq bihi, foon amma isaan sadaqanii fi foon miciyyoo ka makiinan irra baate san walin laale namtichi. Foon foonumaan wal laalanii, deemi sadaqaa baasi, foon miciyyoo haa fayyuu jeen. Fakaana ashifaa'u min Allah, ka fayyise Rabbi, min tawaqqu'aati al-axibbaa'i, akka doktorran itti yaadanillee mi fayyaa argatte miciyyoon. Hada Allah. Amma alhidaayatu binasiihatin caabira, gorsa caabiraa jechuun akkam jechuu? Gorsa ittiin yaadamin, kanuma akkanumatti namarra sirra bu'e jechuudha. Ammasii galee kanallee Rabbi nama qajeelchaa jee. Anna mughanniyaan kaana hasana sawt, wallisaa tokko sagalee bareedduu qaba. Marra bihi ahadu saalihiin, namni nama Rabbii tokko isa walit dhufan, wal beekan, namuma biyya takkaati egaa. Namtichi kun sagalee bareedduu qaba hoggaa wallisu. Faqaala lahu: maa ajmala sawtaka, yaaboo sagaleen tee hedduu bareeddi, yaa leeytahu tughannii bilqur'aan, silaa wallee tana qodo qur'aana walliftee jeetu. Amma sagalee bardu beeyya baati, gorsa kun hibee Rabbi balaa sitti haa baasu, dachii Rabbii balleessite, hasabu jahannama silaa jedhaniin illee namni gariin akkas nama godhaa beeku. Yaa abalu, sagalee bareedduu qabda. Odoo weedduu tana qur'aana Rabbiitiin as deebitee weeddifte, silaa qur'aana kanaan bareechite je'een. Bara amma jechuma gabaabaa jedhanii wal bira dabranii beek. Waan isheen illeen itti yaadeemi karaa odoo deemuu jecha kana je'anii bira dabree, namtichi sun yeruma san irraa toobatee nama qur'aana qara'u ta'ee jedhu. Gorsumsa Rabbi isa fayyade, gorsaan itti yaadamin jechuudha. Waqad yahdiika bitta'ammuli, xiinxaltellee si qajeelcha. Waa xiinxaltee jechuudha. ومن أوضح شواهد هذه الهداية، xiinxaltee xiinxala wahiitiin qajeellorra ga'uun, قصة نبينا إبراهيم والذي عندما جن عليه الليل رأى كوكبا. نبي إبراهيم تفكر قريبه، فلما جن عليه الليل رأى كوكبا قال هذا ربي فلما أفل. أكسي أوفي xiinxalee saniin dhugaa jirturra ga'e, ummata garsiise jechuudha. Yabsuru min culyaa'ihi attaa'ihiin, Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala gararree bakka jirurraayi, gararree isarraa arga, gadi laala. Yaraa hidaaba dayaa'i, karaa gartee namni keessatti ergaramu, gaara fi bu'ii ce'ii namni keessatti ergaramu. Waqad iltaffat min hawli arwaahihim, ummata dhama'ee gara gorwallaale san ergaramni isaanitti marse. Fayashcalu lahum fi lleyli qabasan, Rabbiin ifaa wahii qabsiise fi fayarawna bihi xariiqa, karaa arganii karaa nagayatti bayan. Warra dukkanti qabde, gaara keessa qabame akka malee cufu, Rabbi subhaanahu wa ta'ala ifaa godhee baasa. Laa yahdiika li'annaka fulaan binu fulaan, Rabbiin hogga si qajeelchu waan ati abaluu taateef himi, waan ilma abaluu taateef himi, waan warra abaluu taateef himi, waan gosa abaluu taateef himi. Bal li'annahu shaa'a, si qajeelchuudha fedhe. Yahdii man yashaa'u ilaa siraaxin mustaqiim. Waan ati isa bira galata qabduuf himi, yoo gosa warra tokkoo, yoo abaluu waan taateef himi. Waan si qajeelchuu fedheef si qajeelche. Qajeelloon gosaan hin argatan, qajeelloon aangoon hin argatan, qajeelloon horiin hin argatan. Silaa odoo akkasii argamte ilmi Nabi Nuuh hin jallatu ture. Odoo qajeelloon shanyiin argamte Abuu Lahabii fi Abuu Jahal hin jallatan turan silaa. Masii galaa. Qajeelloon Nabi Nuuh Rabbitti waywaatee ilma isaatii dhabe. Nabiin keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam Rabbitti waywaatee Abuu Xaalib akkasi karaa san irra kute. Qajeelloon raabsii Rabbii keenyaati, tawfiiqa isaati. Rabbiitu gabroottan isaa qunnama. Rabbiin karaa qajeelloorra nu haa kaa'u. Fata'arrad, ati wanni sirra jiru dayla gali, labbaa gali, bi'islaahika qalbaka, qalbii kan kee tolchuudhaan, ilaa tilka almashii'a, fedhii Rabbi saniif qophaa'u, nama qajeelloo Rabbiitiif qophaa'u ta'i. Fastahduuni yaa ibna aadam yaa cibaadii kullukum daalluun illaa man hadaytu fastahduunii ahdikum. Isin hundi jallatoodha, nama nan qajeelche malee, qajeelloo narra barbaada, isinin qajeelchaa. Qad yahdiika summa laa taquumu biwaajibi tilka alhidaaya, gizee garii si qajeelcheet galata si biraa dhaba. Takka Rabbiitu karaa kanarra na kaa'e way jenne. Rabbiitu shahaadaa tana afaan na kaa'e. Rabbiitu karaa Nabi Muhammad na qabse. Nama hedduu dide. Rabbiitu Islaamummaa naa file tanarra na kaa'e. Nama hedduu dide. Jennee takkaa galata galfinee hin beekne. Qul bifadlillaahi wa birahmatihi fabidhaalika falyafrahu huwa khayru mimmaa yajma'uun. Wa amila bimuqtadaaha. Nama hedduutu qajeelloo argatee odoo Rabbiin shakkariin, wa amila bimuqtadaaha, waan isii keessa jirutti hin hojjatin Rabbiin irraa fudhate duuba. Mathalu dhaalika الرجل الذي آتاه الله آياته فانسلخ منها أفرأيت الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين. Nama Rabbi waa isa barsiise, beekumsa isaa kenne, beekumsan hin fayyadamin, jalan deemin, ittiin dalagin, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala beekumsan irraa fudhatee namtichi sun jallatee fakaana minal gaawiin ta'e. Quraanatti nuu hime Rabbiin duuba. Waqad yahdiika, Rabbi si qajeelchet, fatashkuruhu, Rabbi galatoonfattee, wata'malu bimuqtada alhidaaya, waan qajeelloon sun uf keessaa qabdu dalaydee, fayamunnu alayka bihidaayatin ukhraa, qajeelloo biroo sii dabala. Walladhiina ihtadaw zaadahum hudan wa aataahum taqwaahum. Walladhiina ihtadaw zaadahum hudan. Masii galee akkas namaa godha. Summa yabdu wayaj'alu hayaataka, jiruu tantee sii godha, hidaayaatiin, qajeelloo, yumsiku ba'duhaa biba'din, qajeelloo waliin dhaabbatuu taate Rabbi sii godha. Dogoggora si laga, mucuca si laga, kararraa maquu si laga, hanga lubbuun tantee jirtu Rabbiin qajeellorra si kaaya. Fahaa'ulaa'i fityatul kahfi, asaabul kahf, ijoollee jedhan san, dargageeyyii san, innahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudaa Rabbiin je'een san. Gadaa ijoolleen sun rakkatte, qissaa san ni beeytan. Amma san jala deemee kitaabni kiyya akka karatti hafu hin barbaadu. Ammaa silaa Ibraahim duruu bishaan naa fidee bee akka kaleetti na biratti argee dhabe malee, yoo sheekticha kun waan dhaabuu hin qabu, haa bishaan dhuguu jee bishaan na fide. Ani wayin bishaan dhuguuf eegalee kana. Nama sii kana wayi Ibraahim fayyaa ta'e wallahi. Akkasitti qissaa kana ni beektan, asaabul kaaf kana. Gadaa ijoolleen akka asaabul kaaf tuni uumamte keessatti haala hamaatu biyya san ture. Gabaabdumatti. Ijoolleen warra Ruum jedhan kana gartee gaafa san biyya Arabaa tana, biyya Arabaa amma Filistiin, Lubnaan, Suuriyaa, biyyoota kana Ruum jedhanii tuuti takka bulchaa turte gadaa dheeraa jechuudha. Roomuma Xaaliyaan tana taate fi ta'uu dhabdellee walitti dhiyaatti. Yumkin walitti dhiyaatuu siin mala. Gadaa kana namtichi badaan tokko argame, hedduu nama cinqitu. Mootiin badaan tokko dhufee nama kafarsiise, nama hanga jirullee kufrii dirqii godhe. Funyu qulqullee namni hin kafarin biyya san keessa kan jira. Namni sodaatee kafare, lubbuu sodaatee ofirraa kafare. Ijoolleen nama torba, dargaggeessi nama torba, hamma dura hedduun cimin dubbiin kun isaan dhibe. Akkamiin namni karaa Rabbi irraa gora jedhan. Dhiiroo, malumti keenya maali, maaltu nu mudate jedhan. Aboo, waan kana waan qeeballu, cubbuu tana malli keenya maal jedhan. Achi irratti jarri kun walitti haasawee, aboo, eega jara kanarraa ka gorru taate, eega waan isaan naanneessan kana ka dhiifnu taate, as jiraachuus hin danda'an ammas. Amantii ofii san qabatanii jiraachuu hin danda'an. Fa'uu ilal kahfi waliin jedhan. Yanshur lakum rabbukum min rahmatihi wa yuhayyi lakum min amrikum mirfaqa jedhan. Rabbumaan rahmata nu godha. Isumaan nu nyaachisa. Isumaan nu soora. Isumaan nu eega. Goda ganda keenyaa haa seennu jedhan. Gaafa garii goda filattaa beeku. Mana bareedarraa boolla dhiddee filatta gaafa garii jiruun hoggaa hadhooyu. Goda kana haa filannu, haa seennu, nyaataa dhugii yaadnu, Rabbi irratti hirkannaa jedhan. Khalaas, deemanii goda seenan. Asaabul Kahf jechuun achirraa dhufe, goda isaan seenan san. Biyya tamii Rabbii beeka, karaa Ordoon kana suma godhan olii gad oofanii, namni garii nu Asaabul Kahf kana jee goda san irra dhaabbatee waa nutti qara'us gaafa miidiyaa kana dhufeetuma jira. Ammoo goduma tokko nuti hanga sun waan nu rakkisu hin jiru. Laakiin tuuta san Rabbiin goda san seenanii hadaahu, yeroo duratti Rabbi isaan qajeelchee dura Islaamummaa iimaana irratti akka eeggatan isaan godhe. Summa hadaahum eydan, eegana ammas isaan qajeelche, bi'an ja'alahum saabiriin, karaa san irratti akka obsan isaan godhe iimaana san irratti. Summa hadaahum, ammallee isaan qajeelche, bi'an dallahum alaa xariiqi najaat, karaa furmaata irra kaaye. Hogga isaan rakkatan deemaa goda seenaa kana irra kaaye. Hidaayaa beek, isumaa itti qajeelchee beek. Summa hadaahum. Ammas isaan qajeelche. Bi'an hayya'a lahum, isaaniif qopheesse, haalan anjaahum bihaa, akka itti isaan najaa baasu, rafaa jeen ufirraa. Kun hundi eenyutu karaa kanarra kaaye? Akka gama godaa deeman san godhe. Hoggaa goda san dhaqan ammoo akka rafan godhe. Qajeelloon tun ta Rabbiiti. Fadarabna calaa aadaanihim fil kahfi siniina cadadaa jeen. Amata 300 fi walabisuu fi kahfihim 300 siniina wazdaaduu tis'a, amata 309 rafte namni kun. Ni rafanii bar. Wanuqallibuhum dhaata alyamiini wa dhaata shimaali beek. Hin dhumnee bar. Hirriba ajaa'ibaa, hirriba bareedaa, namni rafee ganama jee lafaa ka'u. Hirriba akkasii rafan. Amma 300 namuma eda rafee ganama ka'e. Halkanuma dheeraa biyya Kanaadaa kana jechuudha. Amma sii galee amma harkaan qabu kana taasifne. Amma sii galee galgala itti hiitee ganama. Amma sii galee jara kana Rabbiin akkana godhe. Gargaare. Maal jee? Innahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudaa. Bar ijoolleen sun waa nama taphaatii miti bar. Tuuta Rabbiifitti amantee iimaana qajeelloo daballeef jee duuba. Hoggaa ati iimaana tattaaffii goote Rabbiin qajeelloo sii dabala. Fi wasaxi sahraa al-muzlima, gammoojjii barahaa keessatti, barahaa dukkanaa, laa ta'alamu ayna tatawajjahu, gara gara galtu wallaalte dhamaate dachii keessatti. وعدم معرفتك هذه gara deemte wallaale jechuun ta'ani al-mawta al-muhattam, duuti sitti murtooyte jechuun. Raaree san keessatti urjii bakka jirtu wallaalte, qiblaa wallaalte, kaaba wallaalte, kibba wallaallan, gara deemtu wallaalte jechuudha. Gara deemtu wallaallan duute jechuudha. Li'annaka bilaa zaadiin, sinqiin qabdu, walaa raaxila, waan yaabbattu hin qabdu, si akkanan rakkate. Wa faj'atan, hatattamumatti, tajidu shucuuran, waa of keessa garte. Shuciiran mulixan, waan tokko kasitti waywaatu, ya'muruka, kasi ajaju, an tattajiha ilaa ittijaahin mu'ayyan, qalbuma tee tana keessaa karaa kana deemi siin jette qalbiin takka, wanni takka duuba. Gamana gori, akkana waan si dirqisiiftu gamana gori siin jette. Laysa ladayka ma'rifatun bin nujuum, urjii ilaaluun beeytu, ati falakan beeytu. Wa bowsalatuka daa'i'a, qasxii jedhaniin san gartee qasxii waa nama agarsiiftu tan teetu baddee jirti. Hoggaa lafa keenye qasxiin takka sila qiblaa nu garsiifti, qasxiin sun si harkatti badde. Wa rifaaquka sabaquuka, saahibban kan kee si gatanii si biraa deeman. Fatattajihu ilaa dhaalika al-ittijaa, garuma qalbii tee keessaa wanni takka karaa kana gori siin jette, karaa san gorte. Wa ba'da talaacubi kusbaani sahraa, eeguma qillee maal jedhaniin hashawwaan barahaadhaa tun sitti taphattee as si ooftee achi si oofte. Wa idhaa bi'eyneyka talmahaani, iji tantee agarte basiisa nuurin, billicii biliq ifaa wiliqju agarte. Innahum rufaaquka fi hunaaka, saahibban kee ka adda baddeen san ifaa isaanii garte. Fi aakhiri nuqtatin min alhayaat, si jirurraa sa'aa 11 boodaa gahe jechuudha. Kutuu malee homaa si nabi akkanuma Rabbiin keessuma kee kanaan gamana deemi jechuun qalbii si darbe, rahmata si godhe, hidaayaa beek, karaa san qabattee najaa baate. Al'aana haddisnii an dhalika shucuuri, mee maaltu sitti dhagahama? ما هي المعادلة التي جعلته يبزغ في تلك اللحظة؟ مالي واني يرو سنتي قلبي تيتي أرقم يخون. ولماذا جاء؟ مالي في إرقاد تنسل؟ وكيف كان دقيقا إلى هذا الدرجة؟ مالي واني كانت أقوانا خلاصا ديمتين أجابات. هداية الله، ربي خيتو سكجيج. لقد كان الله في تلك اللحظة، يرو سن كيت ربين كي يبصر اضطراب الرعب في قلبك، صدا سجرت سن أرجي ربي صدا قلبي سرو رافت. لقد كان يسمع وجيف فؤادك، أنيت يتنوت أرجي إنه مدم سودا. لقد علم، ربين كي بيخجر تمثل الموت، du'a gartee sitti fakkaatee si dhufte, axashan, dheebuu dheebuudhaan, karaa dheebuutiin bishaan dhabdee afaan si goggoguun du'a si dhufte san arge. Fa'adhina, Rabbiin hayyamee, liwabiidin daakhili, ifaa tokko ka qalbii tee keessa jiru, an yashtacila, akka ifu godhe. Akka saniin karaa beeytee rakkoo san keessaa baatu Rabbiin si godhe. Laa tata'allaq biharfiyyati tajriba, muuxannoo xiqqoo takka xarafa qabattee sanirratti hin hirkatin. Muuxannoo xiqqoo wahii takka ta qabdu sanirratti hin hirkatin. Faqad laa takuunu cishtaha, yoo fete tajribaa san, muuxannoo san wajji turtellee, waan isiin taatellee hin beeytu. Walaakinnaka walaa shakka cishta anta ow man tacrifuhu ajwaa'an qariibatan min tilka al-ajwaa, mudannoo san, odeeffannoo qabdu san, tajribaa san akka gaaritti keessa hin beeytu, laakiin waan isii fakkaatu atis dabarsitee jirta, waan san fakkaatu jechu, takkaa ati takkaa saahibni kee. والسؤال الأهم من جميع التفاصيل: من الذي قذف الهداية في روح قلقة؟ Eenyu ka qajeelloo karaan kana je'ee itti garsiise ruuhii rakkattee bakka seentu dhabde, محتاجة إلى بصيص، ta ifaa wahitti haajamtu? إنه الهادي، Rabbii nama qajeelchu sani. Waan feete keessa bu'i, Rabbii si qajeelche سبحانه وتعالى. وإذا العناية لاحظتك عيونها، hoggaa gargaarsi Rabbii si mil'ate، نم فالحوادث كلهن أمان. Rafi cinaacha mirgatti, wanni nama sodaachisu hundi nagayaa jedhu, yoo rahmatumti Rabbii, qajeelloo Rabbii, rahmani Rabbii, cinaayaansaa si mil'atte jechuudha. Rabbi nu haa mil'a, khayriin nu haa mil'atu, khayriin nu haa laalu. وفي وسط تلاعب الموج بسفينك، bahartuu mawjiin, dambaliin bishaanii markaba kee olii gabbute، يأمر الريح، Rabbiin qilleensa ajajee، فتكون شمالية في تلك الساعة، yeruma san keetti Rabbiin qilleensi tuni akka gara bitaa bubbiftu godhe, karaa ati najaatti baatu beek. لأن جزيرة النجاة في الجنوب، karaan furmaata karaa januubaa jira. Sigaleem ستتمزق أشرعة سفينتك، silaa haanni safiinaa keetii citee، لولا تلك الرياح، odoo qilleensi sun dhufee ka Rabbiin qaddare, ka haadiin godhe sun gamassi qabuu baate, silaa daaraa taate. Yeruma xiqqootti adeemsa safiinaa karaa najaan kee jirutti jirjiire, halaaka irraa si baasa. يخرج ابن تيمية من بين البيوت، ابن تيمية قام تقول قبّي ganda keessa، وقد ازدحمت الأقوال في رأسه، jechi mataa isaa kana keessatti jechi wal dhawee jira. Aayata Quraanaa tokko tafsiira godhuu kamtu irra caala, tafsiirri kun waan jiru irra gahuu dadhabe. Tafsiira kanas ni dubbise, kanaas ni dubbise, kanaas ni dubbise, daranuu sammuun isaa facaate, manarraa gabbayee jira. عشرات التفاسير فلا تخلصه تلك التفاسير، tafsiirri dilli inni dubbise sun isa baasuu dandeenye، من ضوضاء الحيرة، dhama'iinsa gartee olii gabbubutame kana keessa. فيمرغ وجهه بالتراب، fuula isaa lafatti rigee booye. Kamitti waan kana hubatuu dhabe jee fuulan lafa sujuudee booye. ويقول: يا معلم داود علمني، jecha kana jee, yaa ka Daawud barsiifte. وعلمناه صنعة لبوس لكم، yaa ka Daawud barsiifte na barsiise. يا مفهم سليمان فهمني، yaa ففهمناها سليمان jenne, yaa ka Suleymaan hubachiifte na hubachiise. فيعود، gara manaa hogga ol deebi، وقد تحددت الأقوال الراجحة في عقله، أقوال مفسر، jechoota mufassirtoonni aayaata kana keessa je'anirra karra caalu, karra raajihaa, karra injifatu Rabbiin qalbii isaa keessa bachiise. هداية الله. Nama mas'alaa barbaadullee، إذا لم يكن عون من الله للفتى فأول ما يقضي عليه اجتهاده. Yoo gargaarsi Rabbi siin ta'e, waan ati hojjettu keessatti dura tooftuma teessanii si balleessa jedhu. Yoo gargaarsi Rabbi hin jiraan, waan ati hojjettu keessa tooftuma ati akkanan godha, akkanan godha, akkanan godha jette santu si liqimsaa hojjetu. Gargaarsi murteessaa beek. Karoorsinee, tattaaffii goonee, yaa Rabbi, karoora kiyya kana naa milkeessi jedhe, insha Allah jedhe, bismillah jenne, hogga eegan bismillah jedhe, akkasii beek. Ofirratti hin hirkanu, karoora keenya irratti hin hirkanu, beekumsa irratti hin hirkanu, Rabbi irratti hirkana. Qabeenya irratti hin hirkanu, Rabbi irra hirkana. Karoorsinee lafa keenyee guyyaa eegallu بسم الله الرحمن الرحيم jennee dhagaa bu'uuraa keenya bismillaan keenya beek. Bismillaa saniin xumura. Bismillaa jechuun hiikkaa ni beektaa? Maqaa Rabbii kiyyaatiniin hujii tana gargaarsifadha jechuudha. Ganama manaa baatee makiinaan hogga kaaftu bismillaahi wajeettu maqaa Rabbii kiyyaatiin gargaarsifadhee waan tana oofee galcha jechuudha. Beekumsa keetii fi hayyama oofinsatti hin hirkanne beeki. Allah irratti hirkate. Maanaan kun siif galaami yoo gargaarsi Rabbii nama wajjin jiraan tooftuma ati baafte tanaas si nyaata. Nama hedduu tooftan isaa nyaatte. Nama hedduu karoorri isa liqimse. Nama hedduu odoo karooraan xumurin ofii nyaadhame. Masii galee nama meeqaatu karoorsee karoorra wayi ofiifuu katabinaa siimaa kan akka gaarii. Dubbiin Rabbiin keessa jiru milkooytu gargaarsa Rabbii keenyaati. Milkaa'uu baattus ijibbaata sawaaba Rabbi irraa argatta. Rabbi qabattee itti seente. Subhaanallah walhamdulillah walaa ilaaha illallah wallahu akbar. Walaa hawla walaa quwwata illaa billaa jennee jiboota hogga qoonnu abboonni keenya akkasiin lafa taraaranii bara. Tilmii jedhanii taraarrii dura taraaran. Bismillaahi subhaanallah walhamdulillah akkasii beek. Zikrii tanaan lafa taraara. Shanyii hogga facaasullee shanyii facaasu akkasii facaasaa beek. Yaa Rabbi nuu magarsi. Yaa Rabbi akkasii beek. Takka akkana jiraannee beek. Maqaan Rabbii daqiiqaa takka waan nuti hojjennu keessaan hafutu. Akka waan nama uf gahee tokko akka ofitti hin fakkaanne. Wahidaayatuhu laa tukhtassu bilbashar qajeelloon Rabbi nama qajeelchu waa ilma namaa qofa irratti hin gabaabbattu. Wahuwa yahdii jamiica khalqihi waan uume hunda ni qajeelcha qajeelloo isiin fakkaattu qajeelcha kana nyaadhu kana dhugi asiin luugi. Ilmoo hogga garaa gabbuute eenyutu luuginsa garsiisa? Hogguma dura fuula haxaawwattee ol kaate haadha jala odoo deemsiitu harma bira geesse. Haya ta manaa san re'ee nuutu harma bira geesse dila gaaraa sana eenyu bira geesse? Dila kuruphoo fi borofaa fi sattawwaa fi dachii guutte san eenyutu itti qajeelche? Eenyutu rahmata san haadha keessa kaa'e? Ilmoo xiqqoo san irraa arraabbattee akka lafaa hanga isiin ol kaatu bira dhaabbattu eenyu godhe? Qaddara fahadaa. Amma sii gala afaan Oromoo kun. Qaala Allahu jalla wa ta'ala. Qaala rabbuna alladhii a'xaa kulla shay'in khalqahu thumma hadaa. Rabbiin kiyya Rabbii uumaa waa hundaa uumee waan uumeef sanitti qajeelche jedhu. Kararra kaaye jechuudha. Yasifu Sheekh Muhammad ibn Raatib Naablisi. Sheekh Muhammad Raatib Naablisi kun bara amatuma dabre kana du'e Rabbi rahmata isaa haa godhu. Sheekh Naablisi biyya Suuriyaa kana Wa'azii godha hedduu gorsa godha afaan Arabaatti. Doktora jedhanii. Maal fakkii godhe jedhan. Hidaayaa tana hidaayaa Rabbiin nama qajeelche wayitti qajeelchu makluuquma isaa kanaa wayitti qajeelcha ka ju'u fayaquulu hedduu waan akkanaati wanni godhata namtichi suni nama dhugaan jabaate Rabbi rahmata isaa haa godhu. Eeguma bilisummaan biyya isaa tun dhufte baranuma amatuma dabre kana du'ee bara. Hedduu gorsa hedduu gorsa gorsa ajaa'iba. Allah yarhamu. Maal jee yattabihu yattajihu samaku salmoon kalluunni qurxummiin salmoon jaamtu bahar atlasirraa kaatee bahar atlaantik Atlaantik baharirraa kaatee deemtii barartee ilaa masabbaatil anhaari fi Amriika. Laggeen bakka bishaan corooru Ameerikaa achi dhayti jedhu bahar kanarraa. Wayada'u buweydatan firii khillee achi dhalteet bahar Atlaantik sanitti deebiti jedhu. Laggeen kanatti ilmoo dhaltee khillee dhaltee. Ba'da ashurin baatii muraasa booda takhruju al-asmaaghu as-saghiira killeen sun baqayxee ilmaan xixiqqaa kalluunaa qurxummii keessaa dhalatan. Qurxummiin sun xixiqqoon sun wayta dhalatte bakka haati isii irraa dhufte san bakka haati irraa dhuftee killee achi dhaltee biraa deemte Atlaantik san achitti deebite jee ilmoon dhalatte sun. Masii galee alaa bu'di mi'aatil kiiloometiraat kiiloometira dhibbaatamaan lakkaa'amu deemtee achitti deebitee jee. Karaa laa tudiicu xariiqaha karaa isii sanirraa kan maqin jee. Man alladhii hadaahaa ila xariiqi eenyutu waan san karaa qajeelchee ganda haati irraa dhuftee achi deeyse san achi dachaate jedhe. Eenyutu karaa kana qajeelche? Innahu Allah. Qajeelchaan Allaha innahu al-haadii, Rabbii qajeelchaa ta'e santu akkana godhe. Shimbiroon allaattiin bahara meeqa murtee gadaa tokko gamana barartee, hoggaa gadaan qabbanaa kun bahe yoo feete barartee amna kiiloomeetiraata kumaatamaan lakkaa'u barartee achi dachaate, godaantee dachaate. Akkasii godaanamee xuyuura shimbiroo godaantu jira. Eenyutu karaa kanarra kaa'e? Ahaduhum ra'a, namni tokko ni arge, dhidde ya'kulu afaa mayyitan, buutii duute takka nyaatti dhiddeen tun. Amma si galee? Summa yattajihu ilaa nabtatin faya'kuluhaa, buutii tana nyaattee dhiddeen tun hogga xiqqoo nyaatte fiiydee mayra tokko as jira, mayra kana nyaatte. Shuuf, buutiin tun summi mayra kana dawaatti goote. Mee miskiina, dawaa dhiddee miskiina dhiddee. Masii galee dawaa san nyaatu, baala tokko irraa nyaatti. As deebitee nyaatti mas buutii san, achi deebitee baala san nyaatti. Namtichi tokko taa'ee ilaala. Arge namtichi kun. Foon kana xiqqoo nyaattee gamana fiiddee baala san nyaattee ammas as deebitee maal godhe namtichi kun? Araada zaalika shakhsu, maal fedhe namtichi kun? An ya'lama sirra tilka nabta, maali iccitiin muka san keessa jirtu, dhiddeen tun deemtee muka san ka nyaattu je'ee mee gaddaafaa kana dhaqee muka san buqqise. Amma dhiddee dubbiin dhumattee fi beeka. Mee akkas godha, hanga isiin nyaattee foon fixxullee silaa dhiisee numa ta'a beeka. Amma foon nyaattee bineensi as deebite baala san nyaatuudhaaf, baala san dhabde, yeruma muraasa dhaabbattee duute jedhe. Shuf, akkam godhaa jirti duraan, dawaa itti godhuu jirti, waan akka summiin kun qaama sitti hin faaneessine dawaa itti nyaatuu jirti. Man alladhii hadaa haadha alqunfuz, eenyutu dhiddee tana qaceelche? Ilaa anna tilka nabta, mukni sun taxmilu khaasiyyatan, iccitii uf keessaa qabdi, mudaaddaa lissummi, ta summiidhan faallaadha, ta summii balleessitu, fi jismi al-afaa'i, qaama buutii keessa ka jirtu san muka kanaan summii san fashalsaa jechuu eenyu dhiddee tanatti hime? Innahu Allah qaddara fahadaa. Yahjumu dhiibu ala al-ghazaali, yeeyyiin sattawarratti utaaltu, bineensa dhedheeraa san irratti. Fatahni al-ghazaalu, sattawwaan mataan akkana jette, dheediyeeyyii asirratti utaalte san gama gaafa sii as fidde akkana goote gaafan dirte duuba. Eenyutu sattawwaa tanaa hime gaafni xixiqqaan isii sun massaaraan sun summii qaba, bineensa isirraa dhoorkaa itti fayyadadhu, eenyutu himeefii jee? Masii galee miskiina, dalagaa Rabbi qajeelloon laala. ومن الذي جعلها تعلم أن بذلك الفعل، eenyu barsiisa akkana godhatuu saniin najaa baatii, karaan isin itti najaa baatuun karaa sanii jechuun? Bineensa bar akkanuma gooteen lafa lamaan dhoytii bar, wanni asirra bahee kufiinsa tokkicha irraan ka'u, bineensi fedhee gaara sanirra bohu akkasii injifatte. Innahu alhaadii, Rabbii keenya subhaanahu wa ta'ala. Maal jee namtichi kitaaba katabe? Ra'aytu fi xufuulatii, anaa ijoolletin adurree teenya argee, adurree teenya fi ilmaan isiidha. Anaa ijoollee adulleen teenya tun amma deeysee je, amma dhalte, hadiisul wulaada, ilmaan kun ijaa'uun bananne, yazhafuuna ilayha, gama haadhaa ori'an, shorroqanii ka ijaan hin agarre, summa yagrisuuna ru'uusahum fi baxnihaa, afaan isaaniitii fi mataa kanaan garaa isii keessa seenanii, wayatahassasuuna biafwaahihim, afaaniin harma bakka jiru barbaadanii harma sanirraa aanan dhuganii. Shimbirroon adurreen ijaan hin agarre harma haadharratti fiidee barbaadanii, eenyutu adurree ijaan baqayfatin sanii aannan keessan haadha teessan irra jira, haati teessan harma qabdi, harmi sun immoo bakka tana jiraatan, eenyutu qajeelche? Rabbi keenya. ومن أعظم هداياته، irra jabduun qajeelloo Rabbiin nama qajeelchu, إعادة خلقه إليه، gama isaa si yaamuudha, gama isaa si deebisuudha. Tunis irra guddaa qajeelloo tana. ودلالة التائهين عليه، warra dhama'e gara Rabbii deebisuudha. وفتح أبواب التوبة. Hulaa tawbaa banuuf. Liman azbala arwaahahum khariiful hawba, nama horofni diliidhaa qalbii isaanii balleesseef karaa tawbaa banuudha. Irra guddaan qajeelloo tana. Rabbi si tawbachiisu, gama isaa si qajeelchuu. Yakhruju fi dhalaami lleyl, halkan gabbaya. Liya'sii malikal muluuk, Rabbii dachii samii uumetti dilaa'uudhaaf halkan dukkana keessa gabbaya. Yoo'aa halkan ifaa keessa gabbaya. Kullu jawaarihi, humniti isaa guutuun, mundafi'atun lilwusuul ilaa wahalil ma'siya, humni isaa guutuun niyyaa sarraa kaasi horofa maasiyaa san laaqqatuu niyyatee mana sarraa bahe. Walaakin Allah, Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa, yeruma san keessatti, fi tilka lahdha, yeroo murteessaa san keessatti, ya'muru alhidaaya, qajeelloo uf biraa ajajee, an tasila ilaa qalbihi, deem qalbii namtichaa kana dhaqqabi, qabla an yasila huwa ila almustanqa'i, odoo inni hunquuftuu san hin seenne dhaqqabi jee Rabbi qajeellootti ergee namtichi kun dhaqqabama sababuma wahii takkaan. Faidaa bikulli maa banaahu, wanni inni jaare, min ahlaamin, yaanni isaa gurraachi sun, yanhaaru faj'atan, yeruma takkatti harkaa faca'e. Wa tayyaarun fadhii'un yarjufu bihi, galaanni hamaan fuudhee gara malee isaan deemu sun adda hafee, kullu shay yataxaayaru min hawlihi, wanni hundi olii gad bararte. Fahunaaka shucuurun bikrun, yeruma sanitti ilaalchi miirri bareedan tokko isaa dhufe, yalfitu ilaa jihatin ukhraa, gama biroo laale, gara duraan manaa bayeef sanirraa gara biroo Rabbiin isa garagalchee najaa isa baase. Wa idhaa araada hidaayatak, Rabbi hoggaa si qajeelchuu fedhe, ja'ala waraqatan mulqaatan alal ardi tu'iiduka ilayhi, waraqaa takka ta lafa darbamte, waraquma san lafaa fuutee waan isirra jiru laaluun Rabbiin qajeelloo sii kenna yeroo fedhe. Maali sababaan kanaa? Mimmaa yuzkaru, waan odeeyfamurraa, anna rajulan kaana yatarannahu fi sikaki madiinatihi, olii gad jijjigaa deeme karaa rakkoo gandasaa, karaa gurguddaa akka makiinaan ta'in, karaa rakkoo kana keessa jijjigaa deema namtichi. Mahmuuran, machaawee jira, sakraanee jira. Fara'a bi'aynayni, ija isaa lamaaniin arge, azbalatuhuma alkhamru, ija khamriin horofeessite. Tanaan odoo olii gad kukkufu waraqaa takka arge ta darbamtee teessu. Hoggaa waraqaa lafaa fuudhe, kutiba alayha ismullah, waraqaan maqaa Rabbii qabdi. Namtichi sakraanaan kun fuudhe. Sakraanaan kun ni beeka. Ani magaalaa London, biyya London, biyya Ingiliz, magaalaa maqaan siin dhadhabu takka Barga Mahan moo maal jedhani, waan akkasii nama dhibu garree. Magaalaa san ture. Mucaa Oromoo tokko ka sakraane ka zigzaaga dhawu. Karaa kanarraa batachee gad dhufu, asii batachee ol dhaqu. Kanaan na afaan dhufe. Sheekha! Yaa obboleessoo, namni khamrii sun hoggaa si reebe mee akkam abbaa keetii goota. Sheekha, assalaamu alaikum. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Waan godhu wallaalee waalaikum isaa jeetuma dubbise. Sheekha, koottu jeete. Dukkaana as nu bira jira. Sijaajaa hunoo Sheekh Qaasim irra taa'u san gartee santu jira. Sijaajaa tana ganda keenyan naa galchitee nama Qur'aana qara'uuf naa kennite jedhe. Bees dubbii tanaa namticha kana. Namtichi zigzaaga asii fiigeechi dhawee as deemu. Qab aboo Rabbi akkamiin mee akkam jee amansiisan namticha kana. Sijaajaa tana nama Qur'aana qara'uuf naa kennitee har'a ta'anii qara'anii. Akkam jettaa mee namticha kana amma maaltu si naqee bakka kana? Namticha kana adamee mala wanta jik ijoollee wajji jirru wal beekanii narraa amansiisan, aboo isheen isii ajan deemuu hin danda'u, sawaabni keessii buutu ati yaani narraa amansiisan. Shuuf, namtichi sakaraane kun amma sijaajaa sanii waan Rabbi isaa rahmata godhu hin beeku, beeke an keessan galuu beeku, dubbii kana isumaa fi Rabbi isaa waliin dhiisa. Namtichi sakaraane kun waraqaa takka lafa arge. Waraqaa tana gubbaa hogga inni fuudhe maqaa Rabbiitu jira. Bismillaah. Fa'atasara, cuccunfee, fa'atasara fu'aaduhu hubban wa huzna. Onneen isaa, qalbiin isaa cuunfamte jaalala maqaa Rabbii kanaa fi huzni, gadda maqaan Rabbii lafa darbame kanaa itti dhagayame. Bargisee gariin beeytu atii beeku. Kamiin maqaa Rabbii asin darban jee kanumaan sakraane kun. Waqaala baakiya, ni booyewu, ismullaahi alal ardi, maqaa Rabbii lafa darbanii jee namtichi sakraaneesi booyee duuba. Waraqaa tana fuudheet manaan dhaqee qulqulleessee waan urgaa'utti godhee dhungatee kaaye. Masii galaa summa naama hirriiba rafe gaama fifuu gaggabee jira kuni hirriiba kutee hoggaa rafe maal jedhu dhagaye lallabbii wahii isa maan rafu manaama. Rafa'ta ismii wa izzatii la arfa'anna ismaka. Maqaa kiyya lafaa fuute, guddina kiyya kakadhee maqaa kan kee ol si fuudhuuf jiraadha maajjii. Hirriiba keessa dhagee namni. Fa'izaa bihi yastayqizu lafaa fiigee alal hidaayati qajeelloo qalbii isaa guuttee wayataxawwalu min rajulin laa hadafa lahu nama kaayoo hin qabne ka dhugee sakraanu sanirraa jirjiirame. ومن هذه الحياة إلى رجل من الصالحين المعروفين في التاريخ نما تاريخ إسلاما خيتك ورى صالح توتا جاني بيكمو تاي ورقا سنت ربي سكجيلچه namni yeroo sanitti amma sakraanni suni qur'aana yoo arge irra ejjataa bee aqliin isaan jiru laakiin waraqaa san fuudhee rabbiin sababaa hidaayaa godhe wa idaa araada rabbi yoo si qajeelchuu fedhe Sagalee wahii si dhageessa. Ittaqillaah ta siin jettu hirriba keessatti manaaman. Lafaa fiidee onneen tee tarafte dammayte. فهذا أحد ثلاثة الذين أطبق عليهم الغار في القصة النبوية ور سديخة قني تشوفم بعدين قد قرأ نم سدي قني تشوفم يحذر من وقت tokko isaan keessaa waan inni dalagaa ture ni beeyta wanni inni irratti dalagaa ture Yeroorraa yerootti min waqtin baciidin lilfujuuri bi'ibnati cammihi intala adeeraa takka qaba ta badiitti dalaguudhaaf karoora kaayu umrii isaa intala tana badii dalaguudhaaf karoorsaa ture amma sii galee watasuuquhu al-aqdaaru ilayhi qadarri rabbii miciyyoo tana kaaseetuma ta inni itti karoora baasu jiru tana isa bira fide sababaa rakkoodha. Beelti biyya buute beelti akka nama hin goone hin qabdu bakka nama hin dhaabne hin qabdu sababaa beelatiin dhuftee fuula isaa dhaabbatte gargaarsa barbaada. Yeroo san maal godhe rakkoo isii kana fayyadateet waan ati jette siif kenna si gargaara. Waan in an siin je'e ta in amata meeqa karoorsaa ture san na wajji godhuu qabdaa jee. Irra sii galee nama rakkatee fuula dhufe. Ni rakkatte isillee. Wa qabla lahdaatin min badihi hogguma inni badii san itti dalaguu ka'e isiin amma bar rakkatte harka kennite bar. Waan gootu hin qabdu beelan du'urra rabbuma kiyyan kajeela jette kajeelte firaa oggoltee bar. Hoggaa inni badiitti dalaguudhaaf ka'e, Ittaqillaaha jette tarraa booda, Rabbii kan kee sodaadhu, hamartii tiyya tana hin cabsin, yoo haqa siitiin taate malee dubrummaa tiyya hin tuqin, Rabbii si uume sodaadhu jette. Achumatti namtichi sun rifatee jechi ittaqillaaha jiru, ka durillee numa jiru, Ar'a yeroo tanarratti Rabbi sodaadhuun tun itti fayyad qalbii isarra buutee fedhii san dhiisee irraa deebi'e. Yaa Rabbi jee yoonin guyyaa san sii jecha waan san dhiise miciyyoon akkasi jaaladhu isii rakkoon na bira fidde isii hayyamte dhiisee riyaala dirhama 120s kenneefii deem nagayaan gali jeen Yoon guyyaa san waan san sii jecha dhiise, Rabbi har'a qabamnee rakkoo tana nu furi jee duuba. Gonni irraa baname jedhanii beeku. Maaliin fayyadamee amma namtichi kun? Jecha miciyyoon irraa booda ittaqillaah jette sanii Rabbi isa fayyade. Guyyaa tokko Rabbi si fayyada hin hifatin inshaallah. Hamtuu inni itti deemu san ta amata meeqa karoorse san jecha tokkicha ittaqillaah ji'utu isa oolche. Takuunu fi umrati nisyaan. Fi ghamrati nisyaan. Ati hagooggii irraanfii keessa jirta. Fayudhakkiruka bihi. Rabbi si yaadachiisa. Takuunu fi hawmati alma'siya. Horofa ma'siyaa keessa taata. Rabbi si dammaysa. Takuunu fi wasati almustanqa'i. Lafa cancaafuu jedhanii hunquuftuu mudatta odoo deemtu. Fayuxahhiruka. Rabbiin bishaan fokkataa san keessaa si baasee si xaahara. Takuunu fi daakhilil jubbi eela darbamtee hallayya kutte. Rabbiin haada uf biraa ta'e sii diriirsee hallayyaa sanii si baasa. Yahdiika bihubbin jaalala sii kennee si qajeelcha. Yaghmiru fu'aadaka ka qomatee guutu. Ow bikhawfin. Sodaa wahiitiin si qajeelcha ammas. Sodaa wahii si buusee si sirreessa. Yuzaczi'u istiqraaraka sodaa sabatiinsa ragga'iinsa si dhoorkitu si fidee tawbatta. Ow bimaradin du'a si fida. Yuzillu kibriyaaka uf tuulinsa ati uf tuultu san ka si caccabsitu si fidee harka si kannisiisa. Ow bihaajatin haajaa takka si fidee si qajeelcha. Targamu anfaka ka funyaan lafarra si funyaanin lafarra si oofu. Ow bifaqri miskiinummaa yanqadu zahraka duyda si kuttu si fidee si sirreessa. Akkatti nama qajeelchu hedduu qaba. Wayuciiduka ilayhi Rabbiin gama ofii si deebisa. Ilaa xariiqin anwaar karaa ifaa si deebisa. Yajcaluka min rawwaadi masjid warra masjid deddeebi'uu si godha. Sumaa duraan karaa biroo deemu ka masjida deddeebitu si godha. Ba'ada an kunta tanzuru ilayhim masgida dur fagorraa eeydu katti deebitu si godha. Walaa tanaaluka hidaayatuhu min qariibin ka dur hin qabne. Yucallimu yadayk qur'aana harka kee barsiisa akkatti qur'aana qabattu harka kee ka qur'aana qabatu takkaan beeyne akkatti qur'aana qabattu si barsiisa. Gara qur'aanaa si deebisa. Eega amata meeqa qur'aanaan oodde gara qur'aana irraa garagalte gama qur'aanaa si deebisa. Yurattibu lisaanaka bizikri arraba kan kee ka zikrii Rabbii dagate arraba san si jiisee nama zakkaru si godha. Ba'da an kunta tatarannamu bi agaani eega ati quraana dhiiftee wallee biroo walliftu nama jalaa qabdee san si deebisee akka qaraatu si godha. Takhruju min beeytika qaasidan ilmasjid masjida deemuuf mana keetii baata. وفجأة تغير الطريق إلى مسجد آخر هتتممت مسجد ديمت الرا خبرو جرجير هقات ليتو خنو صلاة بودا شيخة توكو خغورسو دقيس داعي توكو خغورسو دقيس غورس سن قلبي تنتي ترى سوي سوغاتي مسجد خناف بعد مي الرحلة ساعة جتي غور هقا ليتو نما توكو خمسجد غورسو أرغت خليما سر ربي قلبي رسي بوسه حالي خجر جيرم والعبد saahibu ruuhi gabrichi ruuhii dammayxuu qabu yastanbixu hidaayatillaahi qaceeloo Rabbi isaa kenne ni tooyata wayaclamu ni beeka anna alkowna marbuubun lahu kownin tun hundi gabroota Rabbiiti jechuu beeka wa anna allaha qad yahdiihi biayyi shay Rabbiin waan fedheen isa qajeelcha Waqad yudilluhu yoo fedhes nama jallisaa Rabbi najaa nu haa baasu akkas jeen walan yudilla subhaanallah Rabbiin waa naman jallisu illaa man aghlaqa qalbahu min alhidaayati wa diini alhaq nama qalbii isaa qur'aana irraa qollofe karaa qajeeloo irraa qollofe malee Rabbiin nama biroo hin jallisu abadan sin jallisu dayaa'u haadhihi alhayaati Jiruun baddee beeki yoo Rabbi qajeelloo siin kennin. Jiruun ni baddi yoo Rabbi qajeelloo siin kennin. Atadhkuru mithaala sahraa attiihi ta reefu jenne tiihi dabarsine san ni beeyta? Inna dayaacanaa an xariiqihi karaa Rabbi irraa maquun keenya, masjida irraa maquun keenya, Rabbi irraa maquun keenya akbaru waan guddaadha beeku. Xumuree jira sirraa hin fuudha abshir. اللهم أنت السلام ومنك السلام أعظم فزاعة من تيه السهراء وستكون بذلك في غربة أقصى من غربة الطائر اللهم ارزقنا هداية من عندك تنتشلنا من سهراء التيه وتوصلنا إليك وتدخلنا بها جنة عرضها السماوات والعرض سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.